Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Kabajamtoota jaallatamtoota obbolaawwan koo warri garee chaanaalii Murayyaan jalatti argamtanu, akkam jirtu? Jumaan akkam? Baga Rabbii hona isin gahe. Bakka jirtan nagaaf rahmanni Rabbii si waliin haa jiraatu. Guyyaan jumaa kun guyyaa khayrii, guyyaa milkii isiniif haa ta'u, guyyaa du'aa'iin keessatti qeebalamtu. Hundi keessanuu bakkuma jirtanutti du'aa'ii godhaa. Ka du'eefis ka jiruufis Rabbiin nu haa nassaru. Khayrii guyyaan kun qabu Rabbiin nu haa waffaqu. Hunda keenya Rabbi haafizal Qur'aan nu haa godhu, sodaasaa Rabbiin nu haa kennu. Rabbiin inshaallah nama eessuma jiraatee Rabbi sodaatu hunda keenya Rabbiin nu haa godhu. Du'aa'ii godhaa. Du'aa'iin dhugaa ibaadaati akka Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Rabbi isin haa milkeessu. Kulli keessanuu waan yaaddanii wal ga'a, waan sodaattan immoo najaabaa. Du'aa'ii godhaa, zikrii godhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hunda keessa Rabbi eeggasin jaalladha.